عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Duraan dursee Rabbiin galanni haa gayu ka majlisa guyyaa duraa keessatti walitti Rabbiin nu qabe jechuudha. Kitaaba risaalaa maqaan isii Usuulu Sunnaa jedhamtu jalqabuudhaaf jecha magaalaa Gaasaraa masaajida Qubaa keessatti jechuudha kan jalqabuuf deemnu yoo Rabbi fedhe insha Allah qarqaarsa Rabbiitti wajjini. Guyyaan nuti jalqabuuf deemnu illeen guyyaan har'aa guyyaa Isniinaa akka miilaaditti guyyaa 23ffaa ji'a 8ffaa bara 2021, akkasuma hijiraa guyyaa 16 bara 1443 Muharram, akkasuma ammallee akka lakkoofsa biyya keenya Itoophiyaatti ji'a 12ffaa bara 2013 jalqabuuf deemna insha Allah. Sa'aatiin nuti itti jalqabuuf deemnu waqta sa'aatii 4ti ganama keessaa jechuudha. Akkuma reefu isiniif ibse kitaabni nu jalqabuuf deemnu kitaaba Usuulu Sunnaa liImaam Ahmad rahimahullah rahmatan waasi'a. Jalqabuun duratti jechuudha waan sheekticha abbaa kitaabaa Imaamu Ahmad irraa nuti dubbannu maqaa isaatii fi akkasuma ammallee dhaloota isaa, bakka inni itti guddate, mashaayika isaa, qullaaba isaa, bakka isaa jechuudha diinii keessatti, akkasuma ammallee bebbeekamoo kitaabbiin isaa haga 2 3 irraa dubbanna. Wantoonni kuni kitaaba osoo hin jalqabiin duratti waan irraa dubbatamu malee jechuudha. هو الإمام أبو عبد الله أحمد بن حنبل بن محمد بن حنبل بن هلال بن أسد الشيباني الفقيه المحدث صاحب المذهب إمام أهل السنة والجماعة في زمانه. إني إمام أحمد جتشورا كنيان إسا عبد الله، عبد الله جرما علم إسا جتشورا عبد الله أحمد بن حنبل جرما. مولده ونشأته: ولد رحمه الله ببغداد، بكن دلته جتشورا بغداد كيستي سنة لبتكو في 64 دلته جتشورا كهجرتي أچما كيسا قدته. ومات والده وهو صغير، إني حال إني تكاتين أبان إساء إرادو يجورا نمن إساء قدسة أما إساء تيجورا حال يتامات إن قدته يجورا. إساء جل سنتين إمامين برالي كان أكا إمام البخاري رحمه الله أبان صحيح البخاري يجورا. أكسوم إسالي نمني تربية إرتي تربية غاري إرتي قدسة برسيسة تنينجري حال إساء تيجورا. سنيف dubartiin hawwatiin bakka guddaa qabdi jechuudha diinii kana keessatti. Saahibul madhab, madhab afranirraa inni tokko jechuudha Imaamu Ahmad rahimahullah. Madhabni afran akkuma isin beektan ka duraa Abu Haniifaadha jechuudha. Abbaan madhaba Abu Haniifaa ka jedhamu, ka lammaffaallee Imaamu Maalikii, kan sadaffaalleen akkasuma Shaaficiidha, kan afraffaa ammootu إمام أحمد بن حنبل تكي أمامه إمام أهل السنة والجماعة كان جرم وجودا رحمهم الله جميعا. إسان كن وللرا قراني إمام الشافعي أموتو درس إمام مالكي، أحمد أموتو أحمد بن حنبل درس إمام الشافعي تيجورا. إسان كن عقيدان إساني شفت نتوكو عقيدة أهل السنة والجماعة الرتي ترنجتشورا والخبجني بك قد ولي قبني yoo wantootni tokko tokko wanni ahkaama shar'iyyaa keessatti jirtu khilaafni yoo jiraate malee jidduu isaaniitti aqiida irratti takkaa wal dhabanii hin beekan jechuudha. Isaanii fi imaamman isaan duraa akkasuma ammallee sahaabaalleen namni tokkolleen namni aqiidaa irratti khilaafa jidduu warra ahlusunnaa wal jamaa warra salafaa jidduutti hin argamne jechuudha. Khilaafni yoo waa'ee ahkaamaa keessatti argame malee. شيوخه درس وتتلمذ من أساطين عصره ومنهم الشافعي كما أما جن كان يجودا، وكان من أكبر تلاميذ الشافعي ببغداد. إني الرجودة درسها إسا يجودا كشافعي تري يجودا بغداد كيستي. أقسم أما اللي مشايخ إسا كيسا إبراهيم سفيان بن عيينة يحيى بن سعيد ورجل أمو Gabaabinni wabbirra dabarraa makaanatu wa mihnatuhu wa atharu bakka isaa cinqaa inni agartee diinii keessatti argate jechuudha. Asbaha rahimahullahu mujtahidan saahiba madhab mustaqil. Inni kun nama akkaan mujtahidaa nama akkaan jajjabaa jechuudha. Madhaba isaa keessatti gadhaabataa ka ammallee xifdiin akkaan xifdii keessatti jabaadha jechuudha. Warra muhaddithoota asrii isaa keessatti ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala quwwaa xifdii isaaf kenne jechuudha. Akkuma imaamu Shaafi'iin irraa dubbatetti nama tokkollee hin argine nama isarra faqiiha, nama akkasuma isarra rabbi sodaatu, nama isarra waa beeku, nama isarra akkaan waa haffadu, nama akka imaamu Ahmad ibn Hanbalitti hin agarree jedhee tazkiyaa kenneef jechuudha. Kan itti aanu ammallee talaamiidni isaa jechuudha. Darasoonni isaa lama yoo irraa dubbanne takki ammootu sadi jechuudha. Tokko waladuhu Saalih nama jedhamu, waladuhu Abdullahi nama jedhamu, Abu Bakr Ahmad bin Muhammad nama jedhamu warra kana ashhuru kutubi. Kitaabni isaa bebbeekamuun jechuudha. Lama sadi yoo irraa dubbanne akka usuulu sunnaa nuti amma jalqabuuf deemnu kana akka masaa'ilu imaamu Ahmad ka jedhameetiin hin beekamu, akka fadaa'ilu sahaabaa, akka ammallee akkasuma arraddu alaa aljahmiyya wazanaadiqa kitaabbiin hedduudha kana malee illee ni jiran jechuudha. Gabaabinnatti kana du'iitiin isaa wafaatuhu ammootu rahimahullah sana 241 du'e jechuudha rahimahullah. Gabaabinnatti kitaaba isatti seennaa jechuudha. Wanni inni jalqabeen usuulu sunnati cindanaa jedhe. Usuulu sunnati jechuun hundeen sunnaadhaa cindanaa nu biratti wayta jedhu, hundeen sunnaadhaa cindanaa nu biratti nu biratti wayta jedhunne yaqsudu inda ahli sunnati wal jamaa, warra ahlu sunnaa fi wal jamaa itti baana jechuudha. Sunnaan akka hedduutti hiikamti. Sunnaa yoo jedhamtu akka hedduutti hiikamti. Laakiin ka asitti itti baaname kuni aqiidaa sahiha saliima kana itti baaname jechuudha. Sunnaan warra wayta ulamaa'iin wayta fassaran jechuudha. Sunnaa keessaa warri muhaddithootaa jechuudha. Wayta fassaran qawlii rasuula, fi'lii rasuula, akkasuma ammallee waan inni sabachiise akkanatti illee hiikamte. Fakkeenya qawlii rasuulaa jedhu waan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhe, qaala sami'tu rasuula allahi sallallahu alayhi wasallam, sahaabaan wayta jettu jechuudha. Buniya al-islaamu alaa khamsin, kun amma qawlii rasuulaati. Fi'liin rasuulaa ammootuu jechuudha waan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam dalagan kan sahaabaan ammootuu akkanatti argitu. Fakkeenya akka rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam muka ummataa jala goree fincaa'u dhaabbatee jechuudha. Wanni kun fi'lii waan isaan dalagan. Asitti wanni nu fudhannu akka dhaabbachuun agartee namni tokko dhaabbatee fincaa'uun homaa rakkina hin qabu jechuudha. Ni baqqa'a. Ni baqqa'a yoo jennu ammootu wayituma cufa dhaabbatanii fincaa'uu osoo hin tahin irra afdalli ta'anii fincaa'uudha jechuudha. Dhaabbatanii fincaa'uuf ammootu sharxiin akka Ibn Baaz rahimahullah rahmatan waasi'a jedhetti jechuudha. Akka namatti hin facaane fa'aatti jechuudha. Takka ammallee waan akka sharxii saniinoo yoo fincaayan homaa rakkina hin qabu jechuudha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam kasan mul'isan jawaazummaa takki ammoo bakka'iinsaaf jechuudha. Wantoonni akkasii hin jira ammallee ammootu makruuha ta'e, fakkeenyaaf akka dhaabatanii bishaan haa taatu, ammallee aanan haa taatu dhuguudha. Wanni kunilleen haraamummaa hin qabu, laakiin irra afdalli ta'anii dhuguu takki ammootu irra ta'anii ittiin bishaan haa taatu waan biraatu haa taatu dhuguudha jechuudha. Taqriiraatu jechuun ammootu waan rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam sabachiisan sunnaa irraa jechuudha. Ka ammallee nuti beekuu qabnu. Fakkeenya rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan isaan sabachiisan keessa akka gabritti isiin suni ayna Allah rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam jennaaniin fi samaa jette. Isiin tuni Rabbi eessa jiraa jedhamtee gaafatamtee jennaaniin Rabbiin samii keessa jiraa jettee asii ol hakeete jechuudha. A'tiqhaa fa innahaa mu'mina jedha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ni sabachiisan jechuudha. Mu'minummaa isiisan jechuudha. Waan kana sunnaan. Warra aqiidaa biratti ammootu aqiidaa sunnaa wayita jennu aqiidaa saliimaa qabaachuudha. Sunnaan akka amma jenne sanii jechuudha. Kan duraa maal jenne? Qawlu nabiyyi wa fi'luhu wa taqriiraatuhu jenneemi. Sunnaan ammallee jechuudha. Sunnaa yoo jedhan as-sunnatu maa yusaabu faa'iluhu ولا يعاقب تاركه. سنة يجون ورى أحكام برتي وأن أتي ثواب الرت أرجتو وأن أتي أم يو وأن سندليده وأن أتي أم اللي إن إقابمني يو وأن سن اللي ديفتي كانت هيكمتي أكيد هيكمتي يجورا. لكن أموتو كانوا تبان أما واي عقيدات يجورا فيما يقابل البدعة وان بدعة فالس فالا بدعة سنة يجن فالان إسامة إني جنان بدعة أكما فالان توحيدة شركي يجورا كانوا تإرادوا بنو حركنا يجورا إن شاء الله. التمسك تبجورا بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. التمسك قبتشورا أخبرهم فونه إمام أحمد التمسك قبتشورا بما كان وانتهي عليه وانسنرتي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سابا رسول ربي عليه الصلاة والسلام والاقتداء بهم إسانته رتشورا. إني أخبرهم دبني جتوتك أنا حديثها في قرآن الرافرة مالي. التمسك ربي سبحانه وتعالى ما ننجد فاستمسك بالذي أوحي إليك أكسيم قبتلو وانقرأ كيتتي بوفمي. التمسك رسول ربي الله عليه الصلاة والسلام عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجد تمسكوا بها إسيسا قبتلا واجب يجتور قبتشون بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بما كان وانتهي عليه وانسنرت أصحاب رسول الله صحابان رسول ربي عليه الصلاة والسلام وان صحابان رسول ربي عليه الصلاة والسلام الرتتاد سني كتاب بسنة سنيفو أست جتورا أكما ديوتنا قلقال دبنتي واجب يجتورا وان صحابان رسول ربي عليه الصلاة والسلام الرتجرت قبتشون سني لين دليل لما إن جنان رب سبحانه وتعالى دبته ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيره. نمني رسول ربي دي ديتشودا إيجا من بعد ما تبين له الهدى إيجا إساف غرغر فمي قجلمني جلنا الرا نوله ما تولى ونصله جهنم ساكن أغرتين نجلفنا waan inni dhiiseef jecha waan sahaabaan qabatte san waan dideef jecha asitti wanni nuti beekuu qabnu yeroo hedduu firaqni gadi baate tuni cufti jechuudha. Wanni isaan irratti hirkatan kitaabaa fi sunnaadha. Laakiin ammootu fahamii salafaa hin qaban. Fahamiin salafaa bira hin jirtu. Sababa saniin bid'aa seenan. Nama tokko nama bid'aadhaa sitti dhufe daliila sitti fidata. Daliilli inni sitti fidatu kuni kitaabaaf sunnarraayi. Laakiin ammootu fahamiin isaa fahamii sahaabaatii miti jechuudha. Fahamii sahaabaatii miti. Sahaabaa jala deemuun waajiba jechuudha. Ayanni biraallee jechuudha. Suuratul Anfaaliin keessatti Rabbiin maal jedhe? والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. ور أمنه كهجرة به ور هجرة به مهاجروتا وجاهدوا في سبيل الله ور قرار ربي كستي جهاده ور مهاجرتوتا ما إن صحابة والذين آووا ور قبسيسه ور أنصارات ونصروا لين ورم أنصارات أولئك هم المؤمنون حقا ورسني ور رجمان حق أما نجر رب سبحانه وتعالى. مؤمن كنافو ور مؤمن توتا كآيات كان كيست اتبانا أكا تفسير ابن كثير أكسم أما تفسير علماء براك يست اللين كان جيرو يجودا مؤمن تون رب سبحانه وتعالى دبته كسورة النساء تيفي أكسم أما كسورة الأنفال اتبانا ور صحابات يجودا صحابة جل ديمون واجب نورتي أكسم أما حديث فرقات يست يجودا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. ما كان عليه وأصحابي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ummanni Yahudaa bakka 71 addaan baya. Warri Nasaraallee bakka 72 addaan baya. Ummanni kiyya kunilleen bakka 73tti addaan bayuuf deema. Cufti isaanii warra ibiddaati. Waan anaa fi ani har'a jiruu fi akkasuma ammalleen sahaabaanti irra jiran. Sunilleen daliila jechuudha. Akka sahaabaa jala deemuun waajiba taate. ما أنا عليه اليوم وأصحابي، وأنا أن إرجروا فيه صحابانتي إرجرا جرى الرسول ربي عليه الصلاة والسلام أفجل الرتن قبابني لأن تلاميذني رسول ربي عليه الصلاة والسلام وري ويتوحي اتبوفمي برجروا كويت مسن وسبب النزول اللي هاتاتو يو نوازل لتقبو اللين هاتاتو إرا فهميت ننجدو إنو جنان تلاميذ إساني تجتشودا كان برجروا كوحي إرا تفسيرا أكاتا إرا فسر مت إرا فسرا صحابة رجل صحابة جل ديمون واجب. سنيف إمام أحمد اللين رحمه الله رحمة واسعة كتابة كان كيسة مالجري بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قسم حديثة كيسة أما اللي رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكا واجبتاتي صحابة جل ديمون حديثة كيسة إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين عضوا عليها بالنواجد. كن اللين دليل يجودا نمني جرات إسنرا ني أرقى اختلاف والأبي هدو قاف والأبين سن إسنت رفتي وان إسن قبتن سنتي قبتنا أكسم أمالي سنة خلفاء الراشدين قبتنا إسيتنان چنينا قرفان چنينا قبتنا nun jedhanii nu dhaaman jechuu rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu sahaabaa jala deemuun waajiba tahuu kitaabaaf sunnaadhaan daliilli kan itti jiru kana jechuudha. Wal-iqtidaa'u bihim isaanitti hidhachuu. Wal-iqtidaa'u isaanitti hidhachuu. Daliilli urgareefuutiin nu dubbanni kun cufti ammalleen daliilli nu taha kama amma dubbanne alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiin al-mahdiyyiin cadduu alayhaa بالنواجد كجنة كون جتشودا. والاقتداء بهم إسانته هدأتو أتشبودا أبان كتابا وانجري وترك البدع وترك البدع بدع عريس وكل بدعة فهي ضلالة. شفتي بدعة جلنا جد أبان كتابا كان اللين وفي الروان دبنه حديث ما في القرآن الرا فرأتيت منك دبته يتشولا إمام أحمد رحمه الله رحمة واسعة. شفتم من بدعته فهي ضلالة جلنا يتشولا بدعا بدعة الخوارج بدعة الروافض تني شفتنو جلنا يتشولا أكما سندورة دبنتي بدعا در بدعة تا ملأتي بدعة الخوارج نمني karaan isin ittiin jalqabdelleen jechuudha sayfi osoo hin tahin bid'aan khawaarijaa afaaniin jenna. Amma yeroo hedduu namni afaanii waa dubbachuu haakima islaamaa arrabsuu kana khuruujatti hin fudhatu. Khuruujni sayfiin callaa irratti bayuu miti. Zulkhuwaysaraan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam itti dhufe in kaana Allahu qad amaraka bihaadaa fa innaka lam ta'dil ka jedheen jechuudha. Yoo dhugamaan rabbiin akkana akkasi ajaju taate i'dil yaa Muhammad fa innaka lam ta'dil. Haqa dalagi atiin kun haqa hin dalayne. Wanni kun sayfii mu afaan kalaamamu sayfiidha sayfii miti jechuudha. Wanni inni jalqabeen maa'in afaaniin irratti bahee jechuudha. Saniifuu bid'aan khawaarija akkasitti jalqabde eegasii zamana Ali ibn Abi Taalib keessatti babal'atte jechuudha. Bid'aan khawaarija haga Ali ibn Abi Taalib bal'atte jechuudha. Achi booda akka rawaafidaallee zamana Ali ibn Abi Taalib keessatti gaafa inni khilaafaa irra jirutti babal'atte jechuudha. Warra rawaafida warra shiicatu Ali ofiin jedhu jechuudha. Zacaman wa zuuran kijibaan jechuudha. Haga gulwummaa bakka dabranii Aliyyiin kun rabbii ilaahii jedhanii sababaa saniin Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu gubee jechuudha warroota kana walitti qabe. Abdallah ibn Abbas waan jedhe law kuntu makaanahu lama harraqtuhu. Osoo silaa bakka Ali ibn Abi Xaalib an jiraadhe aniin kun silaa warra kana hin gubuu jedhe. Li'anna namni nama cadabu hin jiru ibiddaan rabbiin malee jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa kanarraa fudhatanii silaa osoo bakka Aliyyi ani ta'e ani silaa hin gubuu jedhe. Aliyyiin illee ijtihaadumaan gube jechuudha. Haga isaan waan akka malee zulmii guddaa isaan dalaganiif jecha sadarkaa rabbummaattiin isaan gahaniif jecha ijtihaaduma isaaniiti ofiitiif jechuu. Saniif ulamaa'iin waan jettu namni caalimaa idha ijtahada wa asaaba falahu ajraan wa idha ijtahada yoo ammootu ijtihaada godhee waan san hin argatin ittiin qajeelin ajrii tokko argataa yoo itti qajeele ammoo ajrii lama argataa jechuudha. Saniifuu bid'aan zamana san keessatti lamaan sadihin bal'ataa dhuftee asrii afraffaa keessatti dhuftee akka bid'atul mawlid achi booda gad dhufte jechuudha. Bid'aan hedduun jechuudha. Bid'aan tun lamatti qoodamti ta mukaffiraatii fi ta mufassiqatu jira. Mukaffiraan ta agartee kufritti nama seensiftu akka rabbii gaditti waa waamatu. Kunniin agartee bid'aa kufrii keessa nama seensiftu. Bid'aan ammoo faasiqa nama gootu jechuudha. Fakkeenya yoo isiniif hime jechuudha. Akka bid'aa mawlidaa beekamtuudha. Mawlidni haraama akkasuma ammallee laakiin ammootu islaamummaa keessa nama hin baasu jechuudha. Akkasuma ammallee bid'aa ba'ada salaataa ka akkuma salaata irraa deebi'anii du'aayii jamaa'iyyaatiin godhan kun cufti agartee bid'aa mufassiqaati malee bid'aa mukaffiraa ta kufritti nama geessituu miti jechuudha. Warri ahlu sunnaa wal jamaa wasaxa irra deema nama hin kafarsiisu dhanbiidhaan akka warra khawaarija. Warri khawaarijaa dhanbii tokko yoo dalagan kabaa'iraan namni tokko yoo waa balleesse zinaa dalage khamrii dhuge yoo inni hate kaafira isaan biratti. Warri ahlu sunnaa wal jamaa laakiin nama hin kafarsiisan warra rabbiin kafarsiise malee. Warra ahlu sunnaa wal jamaa warroonni gariin warri mubtadi'aa dhara irra kaayan fakkeenyaaf warri kun warra nama kafarsiisu warra akkana nama godhuu jedha. Takkalleen mutawassixa irratti deeman isaan. Laakiin warroonni khawaarijaa haakima tokko yoo inni takki faasiqa ta'e isaan biratti kaafira haqa godhatan jechuudha. Isa ajjeesuu dhiiga isaalleen halaala godhatan jechuu walciyaadu billah. Saniifuu bid'aa khawaarijaa irra hamtuu bid'aati jechuudha. Rabbiin agartee nurraa haa fageessu. Abbaan kitaabaa itti aansee jechuudha wanni inni dubbatee وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة. وكل بدعة فهي ضلالة. أست أما اللي وأن نتبيكو قبل يجودا. وعليكم السلام ورحمة الله. كل بدعة فهي ضلالة إسين جلنا. وروني صوفية أكسم فرقان ضالان جلتون وروتا بدعة قود الجراج جودا. دليل لسان قبل اللين هنجرت دليلة تكملة. سن اللين إسان تأكسف فهم ملي وأكسف فهممون قبض. warroonni kun jechuudha bid'aan bid'a warra lugaa biratti akka itti hiikamtu jira warra istilaaha biratti akka itti hiikamtu jira. Wanni isaan qabataniitiin bid'a hasanaatii fi sayyi'atti isaan qoodan ni'mal bid'atu haadhi ka Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa ardaa inni jedhe jechuudha. Ey waa tolte tuni bid'a hasanaa tahutti tuni ey waa tolte asitti ka itti baaname lugaadha malee istilaahaa miti. Lugatti itti baaneen malee istilaahaa miti. Wantoonni akkasii Qur'aana keessa ni jirti fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhee suuratu Tawbaa keessatti خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم وصل عليهم جتشون سني خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها horii isaanii irraa fuudhii sadaqaa haala taateen kennaa haala taateen zakaa haala taateen tutahhiruhum bihaa wa tuzakkiihim isaan kana qulqulleessitaa isaan wa tuzakkiihim wasalli calayhim jedhe achi booda wasalli calayhimiin isaan irratti salaatii yoo jenneen taati amma salaatiin asii tuni lugatti jechuudha lugaadha wanni itti baaname du'aa isaaniif godhu jechuu malee salaanni istilaahatti akkuma isin beekamtu isin beeytan min attakbiiri ila tasliim takbiirarraa jalqabee haga tasliimatti deema jechuudha. Ka asitti itti baaname jechuudha salaanni asii ka suuratu tawbaa kun jechuudha du'aayiidha. Saniifuu bid'aan waan argame tokko yoo warra Istilaahaa biratti taate muhdatha waan guyyaa keessa argame ka wanni sun ammallee fakkii waan sanii kanaan dura hin dalagamin akkas istilaahatti. Ammootu salaatiin taraawiyaa rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam godhame moo hin godhamne? Godhamee jira. Haga guyyaa 3 4 rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam salaachisanii jechuudha. Achi booda ummata kiyya kanarratti waajiba ta'uu sodaadhaa jechuun rahmatan lana rahmata nu godhuudhaaf jecha ofirraa lakkisan. Waan san deebisee kanaan dur argamtee miti reessa taraawiin salaatuun suni. Waan san deebisee Umar bin Khattaab taraawiya salaachise. Saniin agartee bidaan akkanaa toltee jedhe. Kanarraanuu ammallee rasuulli rabbii iluu alayhi salaatu wassalaam عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين إني ورى الخلفاء الراشدين كيس جر يودا لقل جتشورا كان سمّل اللي شبهة أكناتنا وفي الرابلسون دليل كنين جتشورا والرطة صوفية كبدعة لمت قودا بدعة حسناتي في بدعة سيئة جرن جتشورا بدعة شفتنو فهي ضلالة جلنا جتشورا يوسين وان دينيتين وان شرعيتين ولتي إراتاتب malee argamsiisuu hin dandeenyu waan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ittiin dhufe malee itti dabaluu takka hin dandeenyu. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Aishaa keessatti maal jedha man ahdatha fi amrina haadhaa maa laysa minhu fahuwa raddu. Namni waa argamsiise diinii keenna kana keessatti ka wanni sun diinii keennarraa hin ta'ini wanni sun isarratti deeffamtuudha abaarsaa beeka. Riwaayaa biraatiin ammallee man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Namni waan tokko dalage ka wanni inni dalage suni dalagaa keennarraa hin ta'in isarratti أي مردود ديفمتودا. سنيف ربي الله سبحانه وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إمام أحمد جتا أجائبا جده نمني أغرتي بدعا حسنا نجرت جده أوديس فقد زعم أن محمدا قد خان الرسالة. Dhugamatti inni odeessee jira sakkab irra kaayee jira. Muhammad rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam risaalaa waan ittiin ergame tana ni ganee waa itti dabalee jedhee irra kaayee jira sakkaba guddaa irra kaayee jira. Li'anna Allah subhaanahu wa ta'ala yaquulu al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radiitu lakum al-islaama diinaa jira kuno. Har'aan tan isiniif guutee diin keessan kunoo rabbiin islaamummaa isiniif jaaladhe jedha. Saniifiyyuu wanni har'a diinii hin tahin gaafa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ittiin dhufe diinii hin tahin har'allee diinii hin taatuu jedha. Daliilli biraa jechuudha ammallee salaatunummaan kun akka inni salaatumaan hin hiikamne rabbiin suuratul huudiin keessatti maal jedhe? Yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala asalaatuka jedhe. Salaanni asitti itti baaname jechuudha. Salaata keeti jechuun suni ay qiraa'atuka tilaawatuka jechuudha. Qiraatii qiraa'atee ta'ati li'anna warri nabiyyoota duraan ka kitaabbiin qara'an turan. Kitaaba ati qaraatu kanatu waan ati qaraatu kanatu si ajaja akka nuti dhiifnu waan nuti gabbarru kana jedhaniin jechuudha. Saniifuu akka warri bid'aa hiiku sanitti hiikuu hin qabu. Saniif darsii wayita jalqabnu kitaabaaf sunnaan alaa fahmi salafil ummaan waajiba ta'uu kanarratti beekuu qabna jechuudha. Firqaan hedduun wantoonni wanni isaan jallatanii karaa irraa badaniitiin hin jedhaniif jechuu sunnaa irraa badaniif sababaa kitaabaaf sunna irratti hirkatanii alaa fahmi shuyuukhihim fahmii sheekha isaanii irratti firqaa daallaa ta'ammaa zamana kana keessa jirtu irraa yoo fudhanne jechuudha. Ka fahmii mashaayikha isaanii irratti deeman keessa firqatu ikhwaanul muslimiin. Ikhwaanul muslimiin wanni isaan deemaniin miidiyaa adda addaa irratti haa taatu bakka cufatti haa taatu masaayida adda addaa irratti ka isaan nama balleessutti jiraniin maqaa kitaabaa fi sunnaati. Laakiin fahmiin isaan irratti deeman fahmii Hasanul Bannaati. Hasanul Bannaan awwalu man assasa jamaa'at ikhwaanil muslimiin. Jamaa ikhwaanul muslimiina kana namni assase Hasanul Bannaa jedhama. Akkasitti walirraa fuudhanii Hasanul Bannaa boodallee akka Sayyid Qutbii ka sahaabaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam arrabsu jechuudha. Akkasuma ammallee mashaayika gurguddoo isaanii warra Ikhwaanul Muslimiinaa ka amma zamana keenna asrii keenna kana keessatti jiru ka ummanni ittiin jallatu jiru akka Yusuf Qardaawii Yusuf Qardaawii warri kunniin ka ammoo ummanni ulamaa'ii Islaamaa jedhee ittiin beeku warri Ikhwaanul Muslimiinaa. Saniifuu isaan kuni fahamiin isaan irratti deeman fahamii sheeka isaanii ka firqaa Ikhwaanul Muslimiina assase kana malee fahamii sahaabaa irratti hin deeman. Laakiin wanni isaan himatan maa inni jennaan kitaabumaa fi sunnaadha. Har'aaf asirratti dhaabnaa. Jazaakumullahu khairan khairal jazaa. Darsii itti aanu yeroo xiqqoo booda itti deebina insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.